warri ganaa tokko jettanii uffata bitanniitu gara biyya keenyaatti galaa jettanii karoora qabdanii wanti isin hin bitinaa safarannu jiru isin dhaabbatiinaadhee ani isin gorsu keessa tokko bakka leezeriin jiru gaaddidduu masaaraan dhaabbatiina dhugaa dubbachuuf yeroo miiqa kisaaraa keessa nagarshoo jetta yeroo lamaa jechuudha. Kun amma kanarratti argitan kun leezerii adiidha baay'ee kan namatti tolu jakkeettii bareedduu turte guyyaa tokko ofirraan hin gahin diraama 160 bitee kun akka kanaatti basabbasuusaan argee jechuudha. Argitanii duraanis immoo 180 kanan bite gurraacha tokko achitti gateen dhufe viidiyoo isaallee tiktok irratti hojjedheetiin ture mirkaneeffachuudhaaf maqaan tiktokii koo kebeek ofshaalii jettanii seentan achirraa argitu gurraacha tokko 180 biteen basabbasee badee guyyaa tokko ta'uu uffatiin kunis immoo diraama 160 bitee akka kanaatti bishaan na obaasiitu jira kanarraa of eeggadhaa isiniin jechuutiin barbaadaani viidiyoo kana laayikii gochuutiin jalqabaa haga xumuraatti na waliin turaatii. As keessaa bakka isin fayyadu fudhattanii kaan immoo bira darbuu dandeessu nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu nuti jirra galata waaqa bakka jiraattanii yeroo jalqabaaf gara mana kanaa dhuftan sabiskiraayib gochuun maatii keenyatti dabalamaa jecha kun ogaa akkuma argitan lama na jalaa ciccitee sadaffaa kana biteen galee jechuudha anas immoo itti na hidheennis immoo na qabeetu jira leezerii yeroo miiqa na jalaatii ciccitee na kassaarsee inni gurraachi kun immoo haaraadha gabbitee man dhufe. Dura gurraacha wayii baay'ee kan bareedu diraama 180 bitee guyyaa tokkittii tokkoon uffadhee madaamii wajjin bakka ta'e deeme lammaffaas immoo kunoo diraama 160 hin bite sa'adii kanaan immoo akka kanaatti basabbaseetu har'a na aarse bututtuu biyya arabaatii ufee kan gadi yaasu na taasisee jechuudhaan leezerii hin bitiina isuma dhugaa dubbachuuf garuu qabatamaatiin hin argine ani Itoophiyaa keessatti leezeris bitees uffadhees hin beeku namoonni tokko immoo leezeriin Itoophiyaa wayya malee biyya alaatiin leezeriin hin ta'uu jedhanii dudubbatu ani immoo biyya keessatti leezeris bitees uffadhees hin beeku alaa immoo yeroo lama bitee kun akkuma argitan basabbasee sadaffaa biteen galee isa sadaffaa bitee kanas immoo dhuffanne otuman gaaf tokkoon dhuffatiin innis akka gudiinaan goone. Kan kanarraa hafiyanii uffatan biyya alaatii fidee dhufe hundisaayyuu baay'ee natti bareedanatti uffata badaa hin binne akka kootti jechuudha akka filannoo kootti akkasumas immoo maallaqaa uffata irratti baay'ee balleesseera isin immoo saamufaa irratti akkasumara xiyyeeffatiinaa of eeggannoo godhaa isiniin jedheen ture hagin bitee uffanni hundisaayyuu waan tokko hin taane garuu immoo sababa shakkii leezeriin kun na jalaatii basabbaseefin akkasittiin gadi yaasee. Kan fayyadne kan babbadeeroo jiraate keessaa gadi baasee kan fayyadummoo olitti deebisaa kan jedhuun har'a oolmaa koo bakka kana godhe keessumaa kan akka kootii leezerii ishee adii kana na aarsiin jiru uffata kamirrattuu ni deemachuudha kuni uffata adiis miti wanneedha beejjii saayidhaan jechuudha bifti isaa baay'ee tokko bareeda ture garuu maal godha reega guyyaa tokkoon uffanneen isiniin jedhee kan inni akkasittiin basabbaseetii badee kanaafuu warri alaa dhuftanii waan barbaadan likkiitti bitadha likkiitti jechuudha osoo hin baay'isiini. Kanaafuu qimamoonni waan gochuu qabdanii uffata filannoo keessaniin kan kwaalitii qabu kan bareedu yoo bitattan ta'e likkiitti bitadha maaliif as yoo ga'ee anamma. Uffatuma fillafiitii kotti argamu 2-3 kan hin caalle kan irraa saayir uffachaa jiru jechuudha bijaamaallee uffata kaanillee kan garuu birayyuu hin geenye maatiifillee kennee maalillee godhee baay'ee tokkoon baay'ise akkasuma immoo birdi libsii baay'ee tokko orjinaala kwaalitii ta'e baay'ee isaan qabanii kanan achii fidadhee dhufe tokko kan na jalaa tabalaashee na aarse hin jiru uffatin achii fidee dhufe waanumti achii fidee kan na gaabbisiise hin jiru qodaallee yoo ta'e. Waanuma kamiyyoo ta'e garuu leezeriin ana natti taphatee kopportaan kunillee kan qorraatii gaachumaa dhufe kunillee akkasii uffata akkasii kana keessattuu irratti xiyyeeffataniiti kan isin fidattanii dhufuutii qabdanii anamma karooras keessa galee kana gadi diiguun qabu garuu kootii leezerii sana gaafan gadi fuudhee argu akka dingata hinuma jiru bakka bixistis jedhee cicciteera akkuma argitanii. Akkasumallee bittiin cirqeellee of dattanii dhuftanii bittiin cirqeenii kwaalitii ta'e ni jijjiiraachuudha. Kootii kanammoo asii duraanis kootii uffadhee waan jiru waan naqabee fakkaata malee baay'ee tokko orjinaala baay'ee tokko bareeda. Ganneen dhufaa biyyi keenya immoo gannaa bonan qabaru tokko namatti qoraa yeroo akkasiif immoo jakkeetota akkasii kana qabaattanii too dhuftanii baay'ee tokko isin fayyadaa jechuudha. Kan leezerii raafe leezerii garuu ani umurii koo keessatti itti deebi'ee yaadu inni miilanaa macarrashaa garaa na kute ani immoo adiif gurraachan qabaa jedhee dura adiin qaban ture isa gurraachatti dabaladhee waan dhufu inni adiin sun immoo akkasitti bis jedhee akka daakuu irraa gadarcaa jechuudha akkuma argitanii ani uffata kanaan kaa'u akka kanaatti jechuudha carqeentinaa keessa garshaantota kana keessa garsheen itti cufee kaabineetii keessa kaa'aa jechuudha.
Kun immoo waan akka tiishartootaati. Akkasitti yeroo ilaalan egaa intina na fakkaata garuu wayyaa irratti uffatan wayyaa filataa jechuudha. Sisirreessanii maa garuu kun hundumti in dabalaashaan uffanni adiin immoo xiqqoo shantaa keessatti yoo ukkaamamee taa'e dhimma nachaka yookaan immoo hin diimataa jechuudha akkama waan hin buunitti hin bise. Haga ta'e uffadhee isinitti agarsiisaa. Kanallee birrii diraama 80 moo meeqaan hin bitee yeroo isaatti ani uffata biraa uffataa fi qodaa biraan darbu bareedaa fashiita biraan darban waan jedha mana uffata irratti na hidhee kun immoo suufii gurraachadha. Kunis baay'ee tokko bareeda. Viidiyoo ispiidirra waan hin kaa'eef hin dheerata. Kan ammoo laala kana madaamitu naa biteera. Argitu egaa uffata madaamonni namaa bitanii uffanni isaa baay'ee kwaalitii orjinaala ture garuu narraan bareedu. Akkuma argitan dubartoota ulfaafaaf ta'anitti fakkaata garuu. Kunoo kana surree wajjin naa bitte ayyaana bara wayii tokko kanatti dabarsee jechuudha ramadaana. Nan kaa'ee garuu baay'ee tokko orjinaaleedha uffanni isaa diizaayinii isaa akkuma argitanii. Kun immoo shamizoota waan tokko hin taane fayyuma isaatu ta'a. Kaameraan koo xiqqoo sabaarraqee yookaan calaqqisee jira natti fakkaata maskootii baneeni garuu leezeriin sun basabbasuunsaa sukkaara samiitti na kaasee jira jechuudha mataatti na kaasee jira. Kun immoo kirriidha. Barbaadan qamisii gurraacha irratti uffatanii fataazanaa jechuutii dandeessu baay'ee bareeda yeroo gadi ba'u. Kirriidha kuni qamisii gabaabduu irrattis uffachuutii dandeessu. Akka filannoo abbaatii uffanni garuu uffatan biyya alaatii dhufee kana fakkaatan fokkisaa wanti hin jedhuun qabani. Akkuma filannoo isaati malee bututtuu biyya alaatii dhufee gaafeedhamu yoo likkii darbe nama dabbara. Keessaa kan ta'u filattanii dhufuu qabdu garuu immoo ani kan na kassarsiif kan na dogoggorse leezeriidha. Baay'ee na shawwade leezerii baay'een jaalladha. Inni duraan na gurraachi sun na jalaa ciccinnaan ammas immoo irra deebi'ee adiif gurraacha biteeni adiif gurraachaan qabatoon jedhu inni adiin suni na jalaa sokkee inni immoo gurraachi tokko ittiin haftes waanuma deemtu fakkaatti garuu hin beeku. Kun immoo gurdiidha jallisaa bal'aadha baay'ee bareeda. Kun immoo qamisiidha uffata aadaa fakkaata qamisiin kun immoo baay'ee bareeda jechuudha. Kunillee akkasii ani wayyaa faashiniitti baay'atu duubaan gadi siiqaa fuulduraanii maal hin jaalladhu. Waan akkasii dhiifama naa godha. Kun immoo irra keessatti uffataman garuu noormaalii sin uffata. Garuu immoo irra caalaatti warra garaatti baatan akkasitti irraa bareedinatti fakkaata. Akka itti ilmaama kootti jechuudha. Isin waan jettan hin beeku. Kanaafuu qimamoonni wanti isin gochuu qabdan isinitti immoo bijaamaas ta'ee uffata halkaniis ta'ee maalis ta'ee hunduma likkiitti godhatanii kanneen akka handarweerii yookaan immoo paantii fi xummiyaa ji'aafaa waan akka shaashii waan akka shaarbii fa'aa haga ta'e muraasa isaa utuu achii fidattanii dhuftanii baay'ee tokko bareeda. Maaliif asitti paantiin orjinaalaa miti nama dabbara bakka. Cima tokko uffattanii waz jedha akka farda fe'isa laaffisaatti. Xummiyaa ji'anillee akkasuma jechuudha. Qabsiistuu harmaa jechuu kooti. Isa kanatoo fidattanii isas gaabbii isaan qabanii dhukkeerraa kaasiitiin galee bakka wanti hin badeedheetti aaree nama uffachiise leezerii makana qamisiin kunis baay'ee tokko bareeda harkisaa gurdiidha. Fuulduraan gadi banamaa jechuudha. Toon uffadhee isinitti agarsiise. Abeet jettu garuu irra caalaansaa yeroo garaatti baatan ta'in akkasumatti fakkaate garuu iyyanyatti fidanii kan hambite wayyaa tureera boodarra garuu yeroo yaadni naa galuu uffatarraa ufan qusadheen saantii bakkootti deebi'e. Kun immoo kirriidha. Kana shi'anni irratti kan hambitee jiru baay'ee bareeda. Kunoo isaan kanatu jira jechuudha. Kana garuu guyyaa tokko ofirraan ga'een beeku uffata hinumaan bita malee bitee mannaqaa. Kunis immoo uffata aadaa fakkaata jallisa baay'ee tokko bareeda. Viidiyoon ispiidirra taa'ee waliqi jechaatii jira. Akkasiin ittiin dheerannee fi kun hundumtii hin tabalaashofne fayyuma isaa jira. Akkan seenee kan gadi diigu na taasise immoo leezerii sanatu baay'ee tokko na aarseeruun argu nanna'ee isiniin jedhe. Kun immoo qamisii gabaabduu harka dheeraati. Kunis immoo hin bareeda uffa'ee beeka kana manuma keessatti malee manaan achitti keessa turetti qamisii uffachuun hin danda'amu. Madaamiin hin eeyyamtu. Moo gaaf tokko isaan biyya biraatti sasaafaranii fa'ii ala baheen ture. Intinaa faana uffatama jechuudha. Saqqii faana uffatama. Hin bareeda kunilleeti. Akkasiin isiniin jedhaa bututtuu waan ta'edha moga akkuma abbaan isaa filateedha. Ana garuu uffatan achi fidadhuun isaa natti tola. Garuu immoo nan baay'iseen uffanni mana kanaa jechuudha. Mana nutti dhibbisee bakka garatti sochoonu dhabnee jirra. Kanneen akka bijaamaa, tuuttaa, surree, caammaan maal. Caammaan kan tabalaashee illee jira kan ququnca'e jechuudha. Kun immoo akka kanaatti ture. Kunooti egaa kana fakkaata. Viidiyoon isinitti neerissidheetiin akkasittiin ispiidirra kaa'ee amma immoo bakka itti deebisaa jira. Garuu baay'ee uffatan baay'isanii
Likkitti bitadhaatii koottaa kunuuti gudiin koo isa kanatu na salphiseen isiniin jedha. Leezarirraa of eeggadhaa jechuu fi isin immoo waan jettanii yaada keessa ilaala akkuma inni itti ciccite dhugaa rabbii. Inuma basabbasiiruun akkasitti ol qabee gadi qabu kana irraatii harca akka daakuutti jechuudha. Kalariin isaallee bareeda ture. Akka isiniin jedhaa bakka isin fayyadee irraa fudhattanii bakka isin hin fayyadne bira darbuutii dandeessu. Viidiyoo keenya laayik sheer gochuutiin asaaf astaayitii keessan yaada keessan koomentii irratti ibsuutii dandeessu. Viidiyoo biraa nagaan deebi'utti nagaa fayyaa ta'a baay'ee.